Kristos Yesus hin arganne Yesus kan muslimaati kan ortodoksiiti akkasuma kan waaqeffataati sila ganama obboleettii muslima sana inni fayyise Yesus jedhama hunduma namaatiif fannifame Yesus lubbuun haaraan mana kana keessa jirtan isiniif dura kadhachuun barbaada Yesus sin jaallata lafa jirtaniitiif fiigaate achi as kottaa namoonni akkasii achi as kottaa Waaqayyo sin gargaaruu barbaada. Dadhabde gati bafte dhabde dana tokkona namnati dadhabde igam fitte dhabde dana namnati dadhabde Wangeellaan lallabaa jiru kulaalitti fayyisuu duwwaa otoo hin taane akkasuma kintaarotii namarraa xaraguu duwwaa otoo hin taane jireenya bara baraatiif nama qopheessuudha. Kanaaf Kiristoos Yesus akkasin jaallatu kan amantan Yesus nagaa lubbuuti. Yesus fooniifis hafuuraafis waan hundumaaf sii ta'a. Lubbuuwwan dhufanii dana dhaabataa jiraniif harka keenya walitti buufnee gooftaa keenya hin galateeffanna. Bagana gaan dhuftanii Yesus Kristos sin jaallata maatii Waaqayyo ta'uudhaaf waamicha Waaqayyo sin waamu kana waamicha Kristos fannoo irra taa'ee sin waame kana har'a ameen jettanii fudhachuu keessaniin otuma sin ba'aa qabdanuu otuma sin dhukkubsattanuu otuma sin rakkattanuu sin waame hidhaa jireenya keessanii akka inni hiiku amanaa gooftaa Yesus har'aa kaasee jireenya keessan dhandhama isaa hin geeddaraa wanta hiika hin qabnetti hiika godhaa bagana gaan dhuftanii jechuun barbaada harka keessan ol kaafadhaatii ija keessan walirra buufadhaatii oluma fuudhaatii harka keessan waanan jedhu naa wajjiniin jedha gooftaa Yesus gara kee dhufeera biyya lafaa seexanaa hojii seexanaa hunduma isaayyuu har'a saba kana duratti si duratti ganeera arraa kaasee ani kan keeti ati kan kooti maqaa koo galmee jireenyaa irratti naaf caafi waan na simatteef si haa galatu maqaa Yesuusiin ameen ilillee guddaan hin ta'a galanni guddaan hin ta'a Yesuusiin. Hallelujah. Hallelujah. Lubbuu danatamaneef miila keenyaan dhaabannee hojiin keenya inni guddaan isa kana gooftaa hin galateeffannaa maatii guddaa Waaqayyo nu dabale. Hallelujah. Lubbuu kana hunda inni jaalalaan boojee maqaan isaa eenyu jedhama? Harka keessan ol kaasaa Yesus mo'aadha jedhame maalo. Yesus mo'aadha. Yesus jiraataadha jedha. Yesus jiraataadha. Yesus gooftaadha jedha. Yesus gooftaadha. Ilillee guddaa galata guddaa iyya guddaa fur. Ilmi Waaqayyoo haa galateeffamu. Harka keessan bal'ifadhaa. Qulqulloonni immoo harka keessan achi asitti qabaa. Sin immoo harka keessan kaafadhaa. Guyyaa kanaa kaasee abaarsa sin duukaa ture cabseera. Guyyaa kanaa kaasee lola sin irra ture cabseera. Guyyaa kanaa kaasee dhukkuba sin irra ture cabseera. Hafuura sanyii irraa namatti ergamu, hafuura haymanotii irraa namatti ergamu maqaa Yesuusiin sin irraa cabseera. Jireenya keessan irraa maqaa Yesuusiin hojjettanii akka milkoofne sin godhe sin irraa cabseera. Otu harka qabdanuu otu miila qabdanuu lafa riyyaan keessan ga'e akka hin geenye isa sin godhe maqaa Yesuusiin cabseera. Akka sin mul'ata malee jiraattan inni sin godhe galgala kanaa kaasee akka cabu ajajeera. Dhukkubsattanii mana yaalaatti akka deddeebitanu inni godhe ganamaaf galgala dhukkuba mana keessanitti inni ergu sin irraa cabeera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin mul'ata sin ilaadheera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin rakkina keessa sin irraa fuudheera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin eebba guddaatti sin waameera. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ala galfii guddaatti sin waameera. Dhaqaa hojjedhaa milkaa. Dhaqaa tajaajilaa milkaa. Dhaqaa jiraadhaa milkaa. Warri dhala dhabdan dhala argadhaa. Warri fayyaa dhabdan fayyaa argadhaa. Warri nagaa qabdan nagaa argadhaa. Eebbi Waaqayyoo sin irratti haa banamu. Samiin sin irratti haa banamu. Balballi gooftaa sin irratti haa banamu. Eebbi Waaqarraa sin irratti haa banamu.
mul'ati waaqarraa isin irratti abbanamu hafuura keessan laphee keessan hafuura namummaa keessa isin keessatti geeddareera isin irratti geeddareera cubbuun keessan irraa kaasee dhiiga ilma isaa Yesuus Kiristoosiin haqameera isin irraa kaaftanii ijoollee Waaqayyooti isin irraa kaaftanii qulqulloota Waaqayyooti isin irraa kaaftanii maatii Waaqayyooti irraa kaaftanii eebbifamtaniittu ilillee guddaa galata guddaa fidaa duukaa deemaati gorsa fudhaati deebi'a ilillee guddaa iyya guddaa galata guddaa Yesuus Maaliin baasu faaruun faarsu siif garaa koonan jiibsu jaalallee koo aarsaa foonii isaa hurgaa'u teessoo kennaaf amaarsu hangafti kee maaliin baasu faaruun faarsu siif garaa koonan jiibsu jaalallee koo aarsaa foonii isaa hurgaa'u teessoo kennaaf amaarsu